Inna maal jecha namti naaf hin galle bar. Haajawii si amarsitaa jemuun taatoot. Alfikira gizee dura dawwaltuun jechuudha. Gizeen fi nyin jettu jettu dawwaltee gimsaniin akka waa jiran beeke. Maal liqina irraa qabda abibti qarshii sagas irraa fuudhee jira. Laa waan liqirra hamtuutu numaa liqiin aadira maallee abu ammallee ofatee siif hin kannaa. Rakkoon qabu. طيب ليش نامت ما دفت يعني مش لهذا الدرجة مشكلة اللي قدام ما ترى سيبوتي ثم مالي ترى؟ Mushkilaa guddoo dhimma guddaadha san malattis ati نفر maali? دفت ري. Maaliif si dhuf? ناس دعت بر. Maal mooy simoo? Maal ba'a mata صدافة ما انا خيال دفت بر، صدافة ما انا Mana خيال. kee maal miknaan hin dhaqamu صدافة maali? صدافة تمام. Mana kee maaliif hin انا dhaqamu? كخيتي مدي برا تمام تمام انما يا متين متى كخيتي مدي على فكرة. Lakki kanuma siree gubbaa keessatti siriisa. Amman tanaafuu si yaamne tan tantaan ta'eetiiti. Si dhalaadhaa dhala abbaatu kabajaa fi godhaati rakkoon qabu. Wanni inni si yaame fani wanni leesh gisee nu bira jirtus nu taatee gisee caaltuu bira jirtu lamman dhiyoo guyyaa haflaa sanillee gisee akkasi caaltuudhaa loltu hedduu takkaan si gammate. Caaltuudhaa loluu hanga kamitti hajji walitti deebi'anii jettee balaa buusuun kan keessan laa amma immoo deemteetuma Mustafarraa fuula dhabnaan hajjuma sani dhaguun kan kee huna afaan akkamii huna. مصطفى. Mustafaan hidhaa seennaan laflaf jechaa jaarsa kan kee amataa fi cina moo amata lamaa ta'uudha baay'ee gadda baataniisi. فولا مال رالب مصطفى را. Wallaahi. والله فولا مال رالب. Harkattee duba waan deemtuuf san maaltu achi bira maaliif dhayite? ما سجلتاتي سجلت. Ammoo akka caaltutti miita itti miitan itti yaaduudhaa fi isa bira dhayite shayxaan akka keetii bira. Tokkoffaa baay'ee kanaa sin galchu obboleettiiti tamam. Keef nan galchina caaltuun obboleettii akka abbolee akka obboleettii yaati isheen. Maatiitti si dale. Ummaan tina dhaluu baattu nama haadha olii dhaltee obbolee hin beekee sanitti. Taayib namoota ammaa teessee raasitu kana hunda isaan hunda anaatu isaan beeka waan isaan ta'an isaan beeka. Ani hajjiin shayxaana macruufa kun. Najisa saree akka keetii. Ofii barbaaddaa beekti na biratti rabsitee fi bira dhaqu deemta hajji bira. Hajji bira maan dagantala jaartii namaa ta'e jaartii dhiiraa ta'e. Jaartii namaati. Ofii fuula kana ta'ee fi gurbaan namaa si bira deemutti hin jiru. Wallaahi. Wallaahi. Sallaala akkasitti dhuubiiti yoo feete dhugi. Atillee tanaan jechuu deemtana dhuubii dhugi. Laakiin immoo caaltuu miidhuu keessan osoo osuma nuti sassirru waan hin fakkaanne. Caaltuus laa caaltuu biraas dayitee kofaltee caaltuun gawwaadha miskiina. Uummati jettuun nuti isiifis dhugaama. Gisee immoo kana namticha shayitaana bira maaliif dayitaa warra isaa sana darbite? Bar nam tokko ni ilaallatu bar tamam. Hin laallatu maa ikhtalafnaa tamaam hin laallatu. خلاص. Suma faata hin dhageeffadhu amma wallaa kalee giseen dhagasanii ani caaltu bira hedduu tokko garaana nyaatte maaliif maallaqa inni galaa fuudhee deemsaniif mucayyoon naasuudhaan gaggabdeetu ollaan fuudhanii haakama geessanii achiin nadda oolanii mana geeleessi kalee silaa agartee yaani ijji namaatu si laaltu. Baran jijjiitti hin jiru hajji ani anaatu deem dhage fuudhi jeeni hajjiidha. La anaatu deem jalaati jeeni anaa miti. Laa tayyib yoo sanumaa mee ani isiin tun jaartiitii ejee waan ati jettuun san si dhagee rabbumaa jiiti ilmoo isin tun naannoo guddifattu. Isii mee onumaa dhage. Dandeenyaan ittiin dubbadhaan. Tamam. Immoo gateelchuu hin danda'an arhamarraahimiinii miti jechuu kana nama gateelchu. Laalaa gorsa yaani nama jaalatan tokko raanii dhagaa jaartirraa jaarsi waan jaartiin jettu nama dhagaa. Dhaga'uuttiin hima dhaga'uu baannaan khalaas nan galchuun. Tamam. Dhageenyaan maallaqa caaltu deebisii fi majlisii caaltu deebisii fi waa hunda hin jaan hangaan danda'utti. Tamam. Tasana rakkoo biraa qabaatte malee nayyaamin akkana waa'ee akkana akkana kanaatti. Laa ani caaltu maa garaa na nyaatte. Garas nyaatte yoo kaatu deemi. Gara na nyaatte. Gatoo koo la garas nyaatte ta'e akkasii ta'an. Jaarsa kana dubbatti garattani ta'e leesha kana jechuuf isa minuu abaarte maal? Ay maal na galchaan? Atummaanoo kana hayyee tamam waan abbaan dubin abbaa gandaa dubette Oromooni. Tayyib nan galchu baran. Akka waan baran waa balleessin na godhu jirtan akka waan ani caaltu san bira dhaqee miidhee hin miine baran nam tokkollee. Tamam ati miine mire yaani waan kana dhiisillee otteen inni maaluma dhiisu na fakkaata reen. Jaarsi jaartii numa dhagaa. Dhiisii barbaadame kun asii bira fideetiin guyyaa wayii dhiisii jaan hajji rabbumaa jii dhiisii hin jaan. Lakkee asillee anasillee natti hin fidini Mustafaadhaan wal fixuudhaatiti. Hin danda'u natti hin fidini atummaan dandeenyaan yaa jaarsa kiyya. Ani bar kana ni beektaa? Hajjirraa hajaa qabda. Ni feeta hajji. Leeshin hajjirraa hajaa qaban. Seenaan si dhiisaaf hin jabaraati ani. Maala. Sanii miti. Hajji maal hin tuqadhaan? خلاص يعني بر يوخان مالي في سياسة يوخان. كيف سنعرسنا أما دعنا انت دلاتي. Caaltuu akka inni godhan harkina haadha ilmoo osoo isin ilmoo si Ani maal akkas godhin hin jenneeni. Tamam. Ani bar tijaabis caaltuuf miidhuun fedhu bara. Tamam. Miidhuun fedhu tamam. La atummaan qarummaan keetii sirrii sun gizeetti dhayitee Ana miidhuun jira abbaleeti. Maali zambii namaan narra fidu leen taati. Zambii miti hayyee tamam maaf talafna. Miidhaan tala namaa tanaan takka naa takka isii miidhu gartee. Amma inni yoo fedhe maallaqa ati sanuu siifi waa godha faa jeetti ati lubbu dibattee mana nuu godhi maara nuu godhe jettani faa. Lee. Saniin godhe jeetti jala deemee hatu ni malchisa. Ofiifuu ni qaba mana. Ni qabda dandeenyaan Maallaqa caaltuu ni deebisaaf aslan. Maallaqa caaltuu darsa jalaa gurgurate sanuu ni deebisaaf miti ni deebisaaf. Darsa guuruu dhagee bari inni maallaqa harkinaa Ni deebisa maallaqa as khalaas ni deebisa sin deemi maallaqa as deebisa. Tasanirraa yoo hajji barbaadde. Maallaquma caaltuu deebisnaan ani hachirraa laal sittiin daahiya. Maal inni godhan? Tama. Caaltuma akka isin hin miidhanne isin tun haadha ilmooti. Deemtee dalagattee halte ilmoo mana keessatti cuftee waan irra mudushi atun inni argite geetii yaalii qaba yaadi qaba tabaan ni argita ni beekta. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh daawwattoota fi hordoftoota keenya akkam nagaa jirtanii bakka jiraattan bakka jirtanitti rabbu nageetti nama bakkuma jirtanitti nagaa isinitti haa ta'u. Har'aan tana waantota garaa nu gubee garallee na nyaate jechuudha. Dhufee manuma keessaan jira tamaam alatti nama wayii yaameeti waa gaafii wayii takka gaafachuu deema waan na dhibee waan afaan fuddumasiitu wallaalee jira. Maali wanni kun yoo jettanii faayoo ni beeytanii hani faayoo ni beeytan jeetii yaada. Taasittillee mana kiyyaalleettillee yaa'ina gootee naaf Mustafallee walitti dirtee waa meeqa gootee naaf Mustafaan sababi sitti tara meeqa wallallee. Isa gizee dhufee miskiina taatee gizee inni kute waan biraan taatee akka gaara na jijjiiramte jechuudha. Ammas asii ariinaanii. Gandaa caaltuu. Daawwattoota fi hordoftoota keenya dhiyoo tana keessatti gaafa haflaa mucayyoo hajjiidhaa goonu mucayyoo caaltuu hajji maaliitii miti. Haflaa isiidhaa mata lamaan isii gaafa goonu hedduu takka gizee nutilleen caaltutti hanjamu jiru takka hedduudhaaf caaltuu loltee balaa buusee akkamii waan akkanaa yaaddanii maali isin mudiri'eesh akkamitti walitti deebisan jettee balaa buusee lolte jechuudha. Anu hedduu takka dasna jette. Hedduu takkaan itti gammade jechuudha. Caaltuuf akkasin loluu isiiti. Osoo caaltuu akkasin loltee itti gammaduu dhuftee mana kiyyallee teessee jechuudha. Inni walitti aarree wal lollee jechuudha waliin mufannee na biraa deemte jechuudha. Ammaan tan immoo ellaan hanguma isin nu keessaas caaltuu biraas dheetu nu birallee dhuftu isin hajjidaan wal quba qabdi jechuudha. Amma kunoo kale immoo yoomii an viidiyoo isaaniitti illee romantanaan arge. Viidiyoo isa bira dheeyitee bakka inni jiru bira dheeyiteetti wal arguu daawwattootaa fi hordoftoota kiyya ani faayoo dhugaan illee ni jaaladha illee ni kabaja. Bas hajjii bira dheeyitee wal arguun isaanii sanii naan taane maaliif jechuudha isii fi hajjiin illee egaa adda ba'anii wal lolanii wal quban qabaannee yookiin amata cinaafaadhaa goon dhaban jechuudha. Eegasii booda takka yaani ni sin argina isaanii wal quba qabu wal quba qabanii sin dhageenye wal biratti illee argina jechuudha. Amma immoo nama meeqaan hajjii wal lolee karaa kaaniin Mustafaadhaan karaa kaaniin caaltuun taanaan faja'aa kanuma bira dhaquun isii kun ajaa'iba natti maaliif gizee nu bira jirtu nu taateetti gizee hajjii bira dheeyite hajjii taate gizee caaltuu bira dheeyite caaltuu taati. Jijjiiramti jechuun namuma bira dheeyite san namuma san taate ani maaliif yookiin hidhansa Mustafaa sanillee dubbii Mustafaa kana keessaa harka keessaa qabaachuun ooltuun jaan akkaan yaadutti jechuudha. Maaliif nu birallee teessee tafaasiila keenya laaltee waa sa'aan Mustafaan seenee ba'uwaan innillee gizee haarallee jecha hajjiin jiru mana keessatti gizee haaree hin dubbisiin gizee telefoona isaa faana dawwale. Isaan juufaa qabattee isa geessu takka akka basaasaa takka ni jiraami dubbii nu biraa fuutee isaa geessu takka. Awu yaani waa isa gaggeessu bakka akkana akkana waa kaayatanii bakka akkana akkanaatti waan akkanaa siin jaanii waan akkana akkanaa asirratti dalaguu deemanii faattee ni ibsitiif jeetii yaada amma kinaanummaan hajji biraas dheeyite nu biraas dheeyitu saniin isii yaamee isii gaafadha isilleen dhufutti jirti maali mana kiyyalla keessummaa gaagizee dhufte keessummaan kabaja qabdi maa alatti istaqbaltaa jechuun keessan lolanu kan mana waliin neene mana kiyyalla akka isin seentu barbaaduun sanumaafin ani hoosha keessa taa'ee manuma keessa yaani mooraa keessa taa'ee isa sagantaa keenya akkanumatti nu faana turan isinin jaa. Salaamu alaikum. Alaikum salaam. Akkam. Nagaa alhamdulillah. Ol seeniree maala teessa? Qabbaneetaan ani qabbanti jeessis dursu dhugaa ol seenu. Ni seenta maara mana ol seeni. Gitti dhuftu maayidha akkana caa dhufuun akkanuma waan almuhim awwanin siyaamaaf haajaa wayiitii fi mikinaanummaan hajjii bira dheeyitee mikinaanummaan hajjii bira maal jecha namti naaf hin galle bar. Haajaa wayiitii fi siyaamaaf taajamuun taatoo. Alfikra gizee dura dawwaltuun jechuudha. Gizeen fi nyin jettu jettu dawwaltee. Gamsaniin akka waa jiran beek. Maal liqina irraa qabdaa bibti? Qarshii takka irraa fuudhee jira. Laa waan liqirra hamtuutu numaa liqiin aadira maallee abuu ammallee ofete siifin kanna rakkoon qabu. طيب ليش نامت ما دفت يعني مش لهذا الدرجة مشكلة انت اللي قدام ما ترسي بوتي مالي ترى Mushkilaa guddoo dhimma guddaadha san malattis ati نبرة maali? دفت ري Maaliif si dhuf? نسد التبر. Maal mooy simoo? Maal ba'a mata صدافة من خيال دفت بر صدافة من Mana خيال kee maal miknaanin dhaqamu صدافة maali? صدافة تمام. Mana kee maaliif hin انا dhaqamu? كخيتي مدي برا تمام تمام انما يا متين متم كخيتي مدي على فكرة. Lakki kanuma siree gubbaa keessatti siriisa. Amman tanaafuu si yaamna tan dantaan ta'eeti. Si dhalaadha dhala abbaatu kabajaa fi godhaati rakkoon qabu. Wanni inni si yaame fani wanni leesh gisee nu bira jirtus nu taatee gisee caaltuu bira jirtu lamman dhiyoo guyyaa haflaa sanillee gisee akkasi caaltuudhaa loltu hedduu takkaan si gammate. Caaltuudhaa loluu hanga kamitti hajji walitti deebi'anii jettee balaa buusuun kan keessan laa amma immoo deemteetuma Mustafarraa fuula dhabnaan hajjuma sani dhaguun kan kee huna afaan akkamii huna. مصطفى. Mustafaan hidhaa seennaan laflaf jechaa jaarsa kan kee amataa fi cina moo amata lamaa ta'uudha baay'ee gadda baataniisi. فولا مال رالب مصطفى را. Wallaahi. والله فولا مال رالب. Harkattee duba waan deemtuuf san maaltu achi bira maaliif dhayite? ما سجل شاتي سجل. Ammoo akka caaltutti miitan itti yaaduudhaa fi isa bira dhayite shayxaan akka keetii bira. توقفها بقى خلاص سنجل تبليتي تمام. Keef nan galchina caaltuun abbileetii akka abbilee akka abbileetii ما شاء yaati. الله ما تيتي سيدلي. Ummaan tina dhaluu baattu nama haadha olii dhaltee obbolee hin beeksisanii. طيب انا موت ما تيسر راسي تخنا انت إشان انت انا إشان بيخ وان إشان تاني إشان بيخ. Ani hajjiin shayxaana macruufa kun najisa saree akka keetii. أو في برباد دابي نبرة ترفتي في برادة قدام تهجي برا. Hajji biraamaan dagantala jaartii namaa ta'e jaartii dhiiraa إيه جارتي نماتي. أو في فولا حدا في قربان نماسي برا ديمو تنجرو. Wallaahi والله. sallaa lakkatti dhuubiiti yoo feete dhugi. أتلي تنا أنت تشودي أمتنا دوبي دوبي. Laakiin immoo caaltuu miidhuu keessan osoo osuma nuti sassirru waan hin fakkaanne. Caaltuus laa caaltuu biraas dayitee kofaltee caaltuun gawwaadha miskiina. Uummati jettuun itti isiifis dhugaama. Gisee immoo kana namticha shayitaana bira maaliif dayitaa bira isaa sana dabbate? بر نم تكون لالة بر تمام. Hin laallatu maa اختلفنا تمام hin laallatu. خلاص. Kun hin laallatu rakkoon qabu. أنا بر خلاني بني بيتا. هاجرة هجا كبتا نفيت هاجي. Leeshin achira hajaa qaban. فينان سيدي سافين جبرادي يعني. Maala. Sanii miti. Hajji maal hin tuqadhaan? خلاص يعني بر يوخان مالي في سياسة يوخان. Keef sin aarsine amma dheengidaati intala dhalaati. Caaltuu akka inni godhan harkina haadha ilmoo osoo isin ilmoo si oka أنا ما أكسب بدني جنني تمام. أنا بر تجاوز caaltuu مليون فرد بر تمام. مليون فرد تمام. لا atummaan qorummaan keetii sirriin gisee dhayitee أنا ميلون جرا بليتي مالي ذنبي نمالنا نرفع دلين تاج. Zambii miti hayyee tamam maa طيب ميلون تلا نماتن أنت كا ناتا كايسي ميدو قرتي. Amma inni yoo fedhe maallaqa haate sanuu siifi waa godhe faa jeetii ati lubbuu dibattee mana nuu godhi maara nuu godhe jettee faa ليش؟ saniin godhe jeetii gara deemee hatu ni malchisa. أفيفوني قبل أنا Ni مالك qabda dandeenyaan مالك تعرفوني deebisaaf aslan. Maallaqa macaaltu darsa jalaa gurgurate sanuu ni deebisaaf miti ni deebisaaf. Darsa guuruu dhagee bari inni maallaqa harkinaa Ni deebisa maallaqa as khalaas ni deebisa sin deemi maallaqa as deebisa tasannaa yoo hajji barbaadde. Maallaquma caaltuu deebisnaan ani hachirraa laal sittiin daahiya maal inni godhan. Tama. Caaltuma akka isin hin miidhanne isin tun haadha ilmooti. Deemtee dalagattaa olta ilmoo mana keessatti cuftee waamee waan irra mudushi atun inni argite geetii yaalii qaba yaadi qaba tabaan ni argita ni beeku. Sumaan faata hin dhageeffadhu amma wallaa halee gizeen dhageessanii ani caaltu bira hedduu akka garaana nyaatte maaliif maallaqa inni galaa fuudhee deemsaniif mucciyoon naasuudhaan gaggabdeetu ollaan fuudhanii haakama geessanii achiin naddawlanii mana geeleessi halee silaa agartee yaani ijji namaatu si laaltu. Baran jijjiitti hin jiru hajji ani anaatu deem dhage fuudhi jeeni hajjiidha. La anaatu deem jalaati jeeni anaa miti. لا طيب yoo sanumaa mee ani isin tun jaartiitii ejee waan ati jettuun san si dhagee rabbumaa jiiti ilmoo isin tun naannagaan guddifattu isii mee onumaa dhage. Dandeenyaan ittiin dubbadhaan. Tamam. Immoo gateelchuu hin danda'an arhamar raahimiinii miti jechuudha nama gateelchu. Lala gorsa yaani nama jaalatan tokko irraa dhagaa jaartirraa jaarsi waan jaartiin jettu nama dhagaa. Dhaga'uuttiin hima dhaga'uu baannaan khalaas nan galchuun. Tamam. Dhageenyaan maallaqa caaltu deebisii fi majlisii caaltu deebisii fi waa hunda hin jaan hangaan danda'utti. Tamam. Tasaa rakkoo biraa qabaatte malee nayyaamin akkana waa'ee akkana akkana kanaatte. Laa ani caaltu maa gara na nyaatte. Garas nyaatte yoo kaatu deemi. Gara na nyaatte. Gatoo koo la garas nyaatte ta'e akkasii ta'an. Jaarsa Rabbiin kadhattani, Rabbiin kadhattani, tayi leesha Kana jechuuf isa minuu abaarte maal? Tayi maal na galchaan? Atummaanuu kana haa kana haayye tamaam waan abbaan Maal nan dhufin abbaa galchu baran? gandaa dhufetti Oromooni. Tayi nan galchu baran. Waliif Akka waan isin baran adeessu. waa balleessin na godhu jirtan. Akka Laa. waan ani caaltu san bira dhaqee miidhee hin miine baran nam tokkollee. Tamaam ati miinee miree Kalaas. yaani waan kana dhiisillee hotteen inni maaluma dhiisu na fakkaata reen. Jaarsi jaartii numa Dhiisii dhagaa. barbaadame kun asii bira fideetiin guyyaa wayii dhiisii jaan hajji rabbumaa ji dhiisii hin jaan. Lakkee asillee Tasaayilaa ana wanti asillee hafe natti hin fidine Mustafaadhaan wal fixuudhaa dite. Hin danda'u natti hin fidine atummaan dandeenyaan yaa jaarsa kiyya. Dhiisii. Saniif waan dhiisiniin jaan jechuu. Ani immoo kana annaan na yaamte hajji caaltuu of faayo akka hajjiin caaltuu dhiisu godhii naan jettu isa yaamtee maaliif dhiisin jeeniin. Isa wayi maraataan na kabalee keenya si yaamuufan. Kalaas anis maal yaamte? Ati xiqqisho illee taatu irra kabajaa na qabdi jeetiin si yaame. Inni walaa waan takka sareedha. Nayyaamin shukran anis nayyaamin. Saniifuu deemba yaa Tamam. kasaanaan. Tokkoffaa jechuudha. Tokkoffaa wantummaan ati dhuftee akkas ta'e kan ta'e naan jettuuf hin jiru. Lee isaanii hin beeku. Isinuu Waan godhu sin beeku waan godhu jiru sin hin beeku. Isinii waan akka oliiti. Baafadhaa deemaa la shayxaan akka olii. Gatoo shayxaana itti sanuu. Shayxaana. Ayoo daawwattoota fi hordoftoota kiyya ani isii caaltuu yaalufillee yaalii godhee tanallee gorsuudhaaf illee manatti illee amanda kan harkaa isiin feene jechuudha. Amma gisee dhuftee gaafannaas waan isin jette numaa jettee jetteetiti maali hajjii jaalattaa hunaan jette lannoo isiinis sheexaan akkasiiti hajjiin illee saricha najisaa agarteemi gadi namaa waan dhiiraa gadiiti dhiirillee jechiin haran jechuudha biyya keenyatti Itoophiyaatti jechuudha. Amma immoo ani ammallee yaa ittumaan jaane caaltuudhaan mucayyoo tana jira dhaabbaladhu amma sun beektee hoflaan hihii jechaatuma akka jawwassiseenti firraa eegin jaanii yoo waan gorsa kiyya fudhachuu taate. Isaanillee warra rabbi qajeelchu rabbi haa godhu walaa faayoodha walaa caaltuudha caaltumaa garaana nyaateefin isillee mana yaa akkamitti tajaarsaan keetiif isi wal dhibde akkamitti mana yaa amantaa jechuun kan isin olu maaliif ani caaltuu jeetiin isii tanallee yaame malee mush waan biraatiif miti. Alhamdulillahi bakkuma jirtanitti rabbi nagaa isinitti haa ta'u isinillee caaltullee rabbi aafiyu akka isinillee maatii taatanii cinaa dhaabbattanii jajjabeessitan abdiin isinirraa qaba galatooma.